Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanaala Ziwtuu, akkami nagayaa? Bakkana jettanitti nageenyi Rabbii isinirraa haa jiraatu. Arraan tana mata duree waa'ee duniyaa irraa qabadheetiin isiniif dhufee jira. Viidiyoo teenya chaanaalota ammaan tana agaruu jirtan kana hunda, YouTube keenya irraa kaasee hanga Facebooka keenyaatti, subscribe, follow godhuu hin dagatinaa. Viidiyoo duniyaa tanaa wajjin turtii gaarii. Duniyaa, dhugaa jirtu tan namuu hubachuu qabnu. Wallaahi Rabbittiin kakadhaa, nutis ni dhumna, duniyaanis ni dhumti. Namni jiruusaa addunyaaf yookiin duniyaaf kanne, duniyaan muraa xiqqoo dachii tan itti awwaalamu malee waan takkallee hin kannituuf. Nama jiruusaa Rabbiif kanne garuu Rabbiin jannata dachiin isii samii fi dachii walirra geessu ta warra isa sodaate qofaaf qopheesse san isaaf kanna. Jiruu tee tana keessatti waanuma feete keessattuu haa ta'uu, fooyya'uu yookiin jijjiiramuu yoonif barbaadde, hanga kalee laffoo yookiin dhiibuu turte daran arra dhiibi. Hogguu nifi jiraattu akka nifi taphataa ta'i malee akka murteessaa yookiin akka daanyaa hin ta'in. Sababninis taphataan goal barbaaduuf taphata, daanyaa yookiin murteessaan ammoo rakkoo yookiin badii barbaada deema waan ta'eef jecha. Nama jiruu tee sirraa jijjiiru yookiin fooyyeessu kan barbaaddu yoo tahe, daawwitii furadhuu laali. Sababninis namni jiruu tee sirraa jijjiiruu dandahu tokkichi achi keessa jira waan taheef. Jiruun fuula garagaraa hedduu qabdi. Yoo kan plan A'n milkaahuu baate, akka nifi qubeen biraa kan akka B, C faan 25 hafan yaadadhu. Jiruuf jireenya kana keessatti nama guutuu yookiin nama waa irraa hin irratini jira jettee hin yaadin. Akka nifi jiruun nama hundarraa waa irristu beeki. Nama Rabbiin gammachiise malee namni gammadaan akka hin jirre hubadhu. Ka boochisee kofalchiisu Rabbi. Ka milkeessee hongeessu Rabbi. Ka miskiinoomsee dureessu Rabbi. Ka ajjeesisu Rabbi, ka jiraachisus Rabbi. Wanni beekuu qabdu, wanni Rabbiin sii katabe akka nama biraatiif hin dheeyne hubadhu. Tasgabbaayi. Nama hin hassadin, sharrii namatti hin yaadin. Qalbii qulqulluu adii taateen jiraadhu, Rabbi wajjiin tahi, Rabbiinis si wajjiin taha. Wanni jabduun nuti dagachuu hin qabne, akka biyyee irraa uumamne, ammallee akka biyyee irra deemu jirru. Ammaas akka nifi biyyee tana keessatti guyyaa takka deeffamnu dagachuu hin qabnu. Beekhi ammaas akka namni takkalleen nama takka sodaa Rabbiitiin malee hin caalle. Dhuma irratti hadiisa Rasuula keenyaa Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wasallam haa yaadannu. Waa shan, waa shan dura saammadhu. Dargaggummaa kee osoo dullumni sitti hin dhufne saammadhu. Fayyaa kee osoo dhukkubni sitti hin dhufne saammadhu. Duroommina kee osoo hiyyummaan sitti hin dhufne saammadhu. Yeroo banaa ta'e yookiin boqonnaa kee osoo biizii yookiin shaakalamaa hin taane saammadhu. Jiruu tee osoo duuti sitti hin dhufne saammadhu. Guyyaa tokko addunyaarraa ni boqonna yookiin ni duuna. Ni kaafamna, takka takkaa waan hojjachaa, dubbachaa, dalagaa turre irraa ni gaafatamna. Obboleeyyan, viidiyoon har'aan tan isiniif qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Viidiyoo biraatiin akka walitti deebinu, yookiin viidiyoon kun yooniif isinitti tole, subscribe, like yooniif isin kana nuuf gootan, nutis viidiyoo biraa gammachuudhaan isiniif finnee dhufna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.